hamma biyya lafaa kanarra jirtanitti waan sadii beekaa. Tokko utuma gararraa jirtu akka gadi buutu hin irraanfatin. Biyya lafaarra jirra. Lammaffaa gadi bu'ee nafa immoo jettee abdiin kutatin naannoftee moo ol baata. Inni sadaffaa namni baay'een si jaallannaan namni baay'een boru akkas jibbu beeki. Iddoo guddaan qaba jettee hin abdatin. Iddoo guddaan tokko jira gaafa achi geenyu Yerusaalemiidha. Milkaa'uu jechuun waldaa guddaa banuus miti, TV guddaa banuus miti. Yesuus Kiristoos gaaf tokko hin dhufa. Gaafa dhufuutti gatii dadhabbii keenyaa kanatti sirrii gooti. Hamma sitti namni milkaa'e tokko iyyuu hin jiru. Yesuus Kiristoos dhufee ilaani hojjette sirriidha. Sirrii na tajaajiltee jedha. Yesuus dhufee akkasin jedhu taanaan jecha biraa jira. Isin maqaa kootiin seexana baaftanii tokko dhukkubsataa fayyiftanii isin hin beeku. Mee nama cina kee jiruun waa lama sitti bahedhi. Tokko waan dadhabdee hin dhabdu. Lama kan namaan argattu. Namni baay'ee waan dadhabee dhiisee kan hiyyoomna alaadhu jedha. Waaqayyoon machaa'u. Garuu waan tokko hin jedha. Amantii keetiin waan xinnoo waan guddaa siif hin ta'a. Lammaffaa gatii dadhabbii keenyaa kan dhoowwate maani beektu jedhan waaqa miti seexanas miti yeeba sobduu. Mee hafuura sobaa kana rukutaa Yesuus jedha. Gatii dadhabbii keenyaa utuu nuun kaffaliin ayizoo si wajjinan jiraa. Yeroo galagaltee ilaaltu hin jiru. Macaafa qulqulluu keessaa Abrahaamii Waaqayyo akkas jedhe. Ilaa mucaan sii kennan jenneen. Ilma deessan jenneen. Hin sodaatin ani maal keeteen jedheetu gatiin dadhabbii keetii guddaadha. Yaantee waagaa tilliq ijjignahunna. Ameen balu bakkaachu. Maal jechuudha baay'ee joore. Kakuu baate baay'ee joore dhukkuba baate baay'ee joore lafa onaarra Abrahaamin ilaalee Waaqayyo maal jedha yaantee waagaa tilliq ijjignahunna gatiin kee baay'ee guddaa. Mee ilaali Abrahaam dhalatee gaafa waggaa 75 biyya isaa keessaa bahe waggaa 75 waggaa 24 karaarra joora. Jaarsa guddaatu qe'ee gad dhiisee mana gad dhiisee hojii gad dhiisee karaarra joora. Namni akka Abrahaam akka gootu gatii dadhabbii kee akka qabdu beeki deemi fudhanne. Ameen jedhaa yaakaati. Gatiin dadhabbii koo naaf jira jedha. Ameen jedhaa yaakaati. Kanaaf namoonni angatii dadhabbii kootiin dhabaa bakka kan koo si achi hin jiru. Waajjirri kun na ariite waldaan kun na ariite siduu waan ariine Yesuusin wariyaa turan. Yesuusin iyyuu baay'ee ari'a. Siinillee biddeerraa si ari'ani Yesuusin dullaadhaan ari'aa turan. Ilma Waaqayyo akkas ari'e jaldeessa qabdu duukaa fiigu. Yesuus Kiristoos guyyaa tokko jarattii kana narraa ajjees hin jenne. Waan godhan hin beekanii. Hin caalta taanaan dhiifamuu beektaati. Ishirra deebi'u hin caalta taanaan dhiifamuu gochuu dandeessa. Hin caaltu taanaan wal qixxeedha waan ta'e wal arrabsaa walii wajjin jiraattu. Naasoorra haala ji'a. Hin caalta taanaan hin dhiifta. Ameen jedhaa yaakaati. Hin caaltu taanaan wal qixxeedha waan ta'e wal arrabsaa ooltu. Feesbuukiidhaanis silkiidhaanis qaamaanis hin caalta taanaan cal jetta. Namni guddaan nama xinnaan arrabsu waan ta'eef. Namni guddaa wal dhaalaatti gadi. Nuyi ijaan arganna miti gatii dadhabbii keenya eewwan harkaa fudhata. Gatii dadhabbii keenya sekoondiidhaan nuuf qoxxora. Taadoola maarraa hajaras. Hinka Waaqayyo gatii dadhabbii keetii sii kaffala. Naa kaffala jedhaa yaata. Lammaffaa annaa Waaqayyootuma seena ishee godhee jedha. Abbaan manaa isheen jaallata'edha. Ilaala. Abbaan manaa hin jaallata Waaqayyootuma seensa ishee godhe. Egaa erga Waaqayyooma seena ishee godhe dookteriin maal godhure? Abbaan manaas maal dubartiin kun hin laffaate gaara Shiiloo ba'u seeraan gaaratti ba'anii aarsaa dhiyeessu. Aarsaa dhiyeessu kana argachuu hin dandeessu annaan sababni isaa harki ishee duwwaadha waan ta'eef. Eeliin lubi jira masaanuu mucaa baattee jirti. Alqinaan abbaan mana aannaadhaa jira. Ishee kun harka duwwaadha. Gaaf tokko mar'ummaan ishee marraramee dhattee dhokattee boo'utti kaate. Inni silaa dadhabbii namaa beeku. Inni silaa seeraaf kaa'amee jiru machooftu jedheen lakki anoon dhunne harki koo qulqulluudha. Maaliif boossaree jennaan nagaree Gizaabeer zandaalla. Harka kee achi ol kaasi. Achiis yoo cufame fudhadhu harkaa asiis yoo cufame gatiin dadhabbii keetii Waaqayyo biraa sii kaffalama. Akka jedhee Yoobiin haxxa'innaa dubbiftan batala torbarraa haxxa'innaa ilaaltan abbaa namuma facaasee hammataa jedhe. Isin arrabsituu keessa makariin dhoowwinaa jedhani waan siin jedhan arguu danda'u. Harka kee achi ol kaasi. Yesuus gatii kee sii kaffala. Seera ba'u boqonnaa 37 lakkoofsa 12 obbolaa Yooseftu Yoosefin gurgure. Amma isa gurgurame gatii qaba moo isa bitame gatii qabatanii yaaddusin? Isa gurgureetu birrii fudhata inni bitame sangaadhaa bara.
inni bitame yookiin oolaadha gatiin qabu birrii 100 baasan jettu oolaan beette birrii 5,000 baasan jettu oolaan beette kanaaf gatii oolaa kanaa kan murteessu abbaa oolaati Yoosef mucaa quxisuu abbaan abjuu boqqolloo kuntala tokkotti gurgurame hamma gatiin isaa dhufutti boqqolloo kuntala ilaali ati na dhaggeeffadhu an ergaansi qaba inni si gurguru yeroo hunduma si biraan deemin inni gatii kee baasu Yesuusin dhufa chaalaaraadaan si kilaadiyas gabaatti baasee kan si gurguru jira miidiyaatti baasee kan si gurguru jira hin fudhanne atoo firatti baas gaayila gurgurame mul'ata gurgurame dibata gurgurame ola deemaa gurgurame dhiiga gurgurame har'a Yesuus gatii baasisa Yoosefin kan gurgure eenyudha obbolaasaa gurgure birriin koo meeqa inni itti gurgurame hin jenne sababni isaa እግዚአብሔር ያደረገው የዛሬ ቀን ሳይሆን አልፋ ኦሜጋ የመጀመሪያም የመጨረሻም እግዚአብሔር እኮ የመጀመሪያም የመጨረሻ ያደረገው ትልቅ ነገር ምሕረት ስላለው ብሪ meeqatti gurgurtan hin jenne warruma Yoosefin gurgureetumo dhaqee abbaasaatti dubbate mucaa kee jaldeessa nyaate waraabessa nyaate ilaa dhiigasa jedhanii abbaasaaf ammayyuu kisaaraadha beeka oolaanuma jaarsaa qalanii dhiiga hoyyaatti dibanii ilaa kunootti dhiigisaadhan jaarsi jaamaa waan ta'eef mucaa baddu baasaati joos awwaala keelleen argine joos sobduudhaam awwaal mucaan maaliif na gurgurtan na gurgura waraabessan na nyaan ishi inka yo kun ta'uu baate dawwalina arrabsi garuu ergicha sirri fudhadhu warri maqaa kee gurguran warri sanyii kee gurguran warri gaayila kee gurguran warri dibata kee gurguran gatii isaanii fudhataniiru kan gurgure obbolaadha kan bitate alagaadha warra gurgurantu waa'ee Yoosef beeka malee inni bitate hin beeku inni bitate farda qabsiifachuu danda'a kilaashi qabsiifachuu danda'a mana eessifachuu danda'a waa'ee mucaan beeku mucaan garuu waa'ee ofiisaa beeka abbaa abjuuti kan inni gurgurameef abjuu argeeti waa tokko sitti dubbadhu shin dhiibamtaa shin gaffa'amtaa shin jibbamtaa yoo ta'e ati nama sirriidha magaalaa keessa jiraattan keessaa galgala paawuzaa kana ilaalaa guyyaan argitan galgala boba'ee waan inni dukkana ibsuuf bookeetutti marsa waan inni dukkana ibsuuf dagimallo waan dibata qabduuf lola qabda fira ishee guurtee sanyii ishee guurtee bookeen kun itti naanna'aa bultii boba'aa bula warri caatii qaaman warra raqee dhugan dhukkuban qaban rafanii bulu anaaf siingin takka somba nu lixaa takka tiruu nu lixaa takka gurra nu lixaa yoo fayyaa taane ijoollee qabaa haadha manaa qabaa nan du'een jedhin gatii qabda ilaamee ijoollee namni gaafa sakkaru sooreessaam ganama garuu hiyyeessa aniifati moofaa suffanne keeshaa irras ciifne Yesuus jira jennee yaana maal gatiin keenya zawuduu rakkannee irra hoynaa jettan nuyi gatii birrii miti gatii dhiigaati isin gatii dhiigaati dhiigaan bitamtan anaaf siin kan bite Yesuusidha bamin beedaan waaqa kana jilbeenfadhee irraa jiraaje nami dhiigaan bitame birriittiin gurguramu Dias nami dhiigaan bitame birriidhaan hin gurguramu ani dhiigaanan bitame jedhaa yaakaat namoonni baay'een dhiiga birriitti jijjiiruu danda'u daaminnaa birraa ይገናኝም እኛን የገዛው የከሌ ብር አይደለም የተሰቀለ የታረደ የተወጋ የተገረበ ኢየሱስ ደም ነው የኛ ጥሩ ደሞዝ አይደለም ኢየሱስ ጋቲ ዲጋናን ሲምቢተ ጀናን ኑይሞ ደሞዝ ጂአት ጉርጉረምነ ይሁዳን ኢየሱስ ክርስቶስን ጉርጉሬ መቃንሳ ጉርጉራ ቢታዳ manni kee sirrii ta'uu didee gaayilli kee sirrii ta'uu didee deemsi kee sirrii ta'uu didee ammayyuu ayizoo ati gatii qabda ካናንና ግብጽ የራበ ጊዜ በጣም ከባድ ስልጥ ያለው ዮሴፍ ነው ገቲ ጉዳ ቀባ ቀበኛን ከማል ቀብደና የተን ከሰማይ የወረደ ቁርአን namni wangeela beeku kisaaraan qabu sangaa gurraatti geessen ton qaayidaaf qalemiti Yesuus tu qalame sangaa gurraatti narraa galche kiisii keessa ilaaltanii waaqessina lubbuu keessa ilaalaa waaqessa namni kiisii isaatiin faarfatu gaafa kiisiin dhumtu dhiisa namni lubbuu isaatiin faarfatu Yesuus biteera yeroo hundumaa
amma namoota keenya kan kassarsu yaa Ameerikaa barrikifat ilaali. Anaaf Kanaadaadhaa karaa naan banin barbaadu anu Ameerikaas naan banin samaayin naaf banam. Iddoo raqee jiru allaatti dhaqa. Akka jedhe Daawit dargaggummaa sargee jedhe kunoo dullumas bira gee jedhe namni Waaqayyo beeta utuu ni gatamuun argine jedha. Mee ani gatiin qaba jedhaa iyyaati. Veetii namaa ilaaltee gatii kee qannaste naatee ati veetii fudhatte malee gooftaan fudhanne gatiidhaan fayyine nama cina kee jiruun hin fayyine taanaan indaganaa cuuphamee dhiin. Phexros isa duraa 2:24 nuyi cubbuu jalaa duune qajeelinaaf akka jiraannu inni ofii isaatii cubbuu keenya dhagna isaatiin baate qoy maaloo keenya lubbuu keenya bichaa miti libbi balu cubbuu keenya dhagna isaatiin baate namas Waaqayyoodhas kanaaf foon isaa irratti cubbuu keenya baate lubbuu isaa irratti lubbuu keenya baate naashuukaa la rajiyaas akkati cubbuun hin duune foon isaa irratti baate akkati gaanamiin hin galle lubbuu isaa irratti baate hinka abbee oyyaa dhabde malee fira dhabde malee kan si dubbatu malee ati dhukkubsataa miti fayyaadha. Fannootti baatee ol ba'e madaa'uu isaatiin isin fayyifamtan. Kolleejjii barateen jedhu bareedaa ta'een jedhu birrii baay'ee qabu ta'e nuyi kan nuti ittiin fayyamne tinbiituu sila tanaagare nabiyyuu sila maxxaa የተቀባ ሰው ስላለ ክርስቶስቱ መዳኤ መዳ ፈይስ መዳቱ ወልት ዱፌ ማሶራ ጃና ከለዲያስ ኤርጋንሲ ቀበ ነመለማፍ መዳውሳ መዳከ ፈይሴራ መዳቱ መዳ ፈይሰ ጀራ ይያት ከናቢዩ ገቲ ጉዳ ቀነኒ ገቲ ጉዳ ቀነ መዳቱ መዳ ፈይሰ መዳሳት ወያያያ መዳጋ ኢለከ መዳ መነከ መዳ ቢዝነስከ መዳ ሆጂከ መዳሳቱ ፈይሰ ማሊን ፈይኔ ዱጋዳን ነሚ ዱጋን ፈየና ሶባን እንዱ ነሚ ዱጋን ፈየና ጀራ ማሊንዱ በእውነት የዳነ ሰው በውሸት አይሞቱ ነሚ ዱጋን ፈየ ነንዱ እንጀ ዱናን ለፈደቁ ቤክ ማልኑ አዊት ራይ ናይተን ወሪዮነ ታኒ ካንሼሽ ችንጅርጆ ያዳጋን ማሊ ጋቲንከ ደደብከ ፉደታ አብርሃም ቱቱይ ኢስያቅን አቢሜሌክ ብረት ዲሴ ለፋ አቢሜሌክ አብርሃም ሁንዱማዩ ቆቶተ ወረ ጌራርቱ ፉደት አደገፈዳ አብርሃም ነመከኩት እንዱ kan dhaaluun irra jiru ilma isaa dhaalu waliin geenyeef qottoonni gareer fudhatan gaaf tokko jala macaafni qulqulluun Isiyaaqi biyya sana keessatti dachaa dhibba galfatee eebbifame jedha. Abiimeeleek waamee maal jedha qabeenyaan kun hundumtuu kan kootu kan kee kan koo caalee waan ta'eef biyya keetti galennaan warri geeraar qoccolotti kaafte jedha. Hamma sadiitti deemeetu isa dhumaa irratti qoccolo waan hin jirreef Rehooboot jedhe. Inka qoccoloon har'aa kaasee hin jiru waa hubachuudhaaf si kaa'e waa si barsiise kana booda Rehooboot. Lafa Waaqayyoo siif qabe danda'ee namni irraan taa'u. Inka ameen jaarika. Lafa Waaqayyoo siif kaa'e እንዴት ሰው ችሎ ይቀመጣል? ምክንያቱ ያስቀመጠው መንግስት አይሞትም አይጠፋም። ማን? እግዚአብሔር ሰማይና ምድር የፈጠረው። ወጋ ከነ ሁንዱማ ገቲ ከፈልተ ሚቲ ዋዋ አማሞ ኤርጋስ ሲዱፌ ወጋ ከነ ጉቱሞ ገቲ ከፍረታ ሰሳበቴ ፍረታ እንካ ዋቀዮ ራሲ ሰሳባ ጀረ ቀለቱስ ጤናቱስ ጉደቱስ ታየስ ታውባቴስ አርኤርጋንሲ ቀባ አትገቲ ጉዳ ቀብታ የሮባዬ ቦዴት ተነፌ ያዲና ወሪ ቦዴ ጅርተን ኩን ሰገሌ ዋቀዮቱስ እንደገራ ፉልዱራ ዋንበሪ ቀብታ ኑይ መዳው ሳቲ መዳን ኬኛ አኒ ገቲን ቀቡ በረዴ ኤርገን ደሞ ሰዳቤ አይዞ ወርቄ ካን ጎዲ አብዳ ከናፍ ገቲን ሳውዲ ተኢን ካን አርካቡዲ ረክና ከነ ቦዳ አቲ ገቲን ከውዲ ዳ የሮ አማላ በናማ ጅሩ ክናቱና አሜሪካ ማሊቤና ተለፈን በየዋናም ቤኩፍ ለፈባቴ ቤት ተና ለፈተማ ጅርቱ ሰነጫላ ከናፍ ገቲ ከበረቸ ወረሲ ቢረደር በባየ ደመተን ያዲን ይወጅሩ ጋፋ ገቲን ከከፈለም እጤ ቢረዳ አበተቱን ታይ ገቴ ቢረዳ በርታ
hamma gatiin keenya kaffalamuttidha kan nuti booddiyaaf. Namicha damoosa fudhate hin argineesi namichi damoosa fudhate utuma natti hin galin ijoolleedha waan baay'ee guura damoosa fudhate waan ta'eef. Bara 2016 gatii baaftee taanaan utuu kun keessaan dhumin damoosa kee fudhattee bara 2017 dabarta. Bafisuun kan akka namaa gatii nama baasu hin jiru. Yaaqoobiin mee Laaban Yaaqoobiin jaallate miti humna isaa jaallate. Naaf hojjetu jedhee gatiitti dheeressaa. Inna Yaaqoob jilbeenfatee akkasii Laabanoo na didee maalan godhaa waa'ee hoolota sanaa jennaan akkeedhe Waaqayyo jedhama akkasiin jedhee Waaqayyo har'a. Isa sana fudhattu yeroo hoolaan bishaan dhugan dhufanii jira saayitii isaa eegiiti bidiruu sana keessa mixoo sootalloo ulmaayii dhaabi jedheen. Hoolaan bishaan dhuguu gaafa dhuftu mixoos sootalloos bifa muka adda addaa Yaaqoob kan barbaadu hoolaa buburree muki bidiruu keessa jiru buburree inni irri moofte hoolaan korbeessi biyyan jiru mirriitiidhaan jiraadha. Mirriitii kee hambayin gajjechuun kee goophachuu kee miti dabarsuudhaaf mul'atan hime gajjechuun kee baduudhaan miti dabarsuudhaaf gaafa darbe ol jetta. Iyyooba furnaa baase. Kana irratti Eliifaas Teemaanichi yoo namni si wajjin dubbachuu yaale obsa hin dhabdaare haa ta'u iyyuu malee eenyutu dubbachuu dhiisare kunoo ati namoota baay'ee barsiifteetta dadhaboota harka qabdee jabeessiteetta dubbiin kee nama kufuuf jedhu jabeessee in oolcha warra jilbi isaanii laafes jabeessiteetta amma garuu dubbiin kee yallaa nama buusan jenne dubbiin kee kufaatii nama oshaa. Amma garuu rakkinatu si irra ga'e sirukutee ati naatee irraafamte obsas hin dhabde Waaqayyoon sodaachuun kee amanannaan kee qajeelina karaa keetii jabaachuun kees abdii kee hin turreeree. Baqa waan sitti meefita bara keessan guutuu lafa kanarraa nama damoosa qaburra nama abdii qabu wayya. Ani immoo ergaa sii qaba lafa kanarraa eenyutu cimaadhaan naa jettan nama damoosa qaburra nama abdii qabu wayya. Nama cina kee jiru baga gammadde rakkinni kee ulfina Waaqayyo mul'isaadhi. Nama rakkataan isinitti meefita namni rakkataan lafa kanarraa nama waa sadii hin qabne tokko andanyaan nama waaqa hin qabne lammaffaan nama ija hin qabne namni ija hin qabne yeroo hundumayyuu urdaataa kadhata baaliif biddeen nyaatullee adda baasee hin beeku nama isa ajjeesuuf isa gargaara adda baasee hin beeku nama sadaffaan nama haadha isaa hin beekne haadha dhabuu bitaadha beeku namni agartuu hin qabne maaliif watte naa jettan yeroo hundumaa rakkataa waan deemee isatti dhufe hin beeku waan tasa nyaatu hin beeku rakkinni dhufnaa jalqaba kan du'aaf aggaalaxamu isaa. Namni haadha hin qabne yoo naa jettan haadhaaf hin beeku dhalaaf hin beeku. Dubbisa 42 Iyyoobiin lakkoofsa 16. Kana booddee Iyyoob waggaa 140 jiraate dhaabi kana booddee jedhi atis nan jiraadha nan du'e yoo lallabaa bulta nan jiraadha yoo haasofte maal ta'a kana booda jedhi nan jiraadha ከዚህ ነገር በኋላ ኢዮብ 140 ዓመት ኖረ ከነገሩ በኋላ መኖር ከነገሩ በኋላ መኖር እንዴት ደስ ይላል ከዚህ በኋላ ተጨነቀ ተቸገረ ያለም ከነቦደ ረከቴ እንዲපተ ምት ከነቦደ ዮሐንስ በቆና ለማ ናዳብ ዮሐንስ በቆና ለማ ኢየሱስ ክርስቶስ ብቻ እንዳይት ይጅሪ አገሰይስን ለኪ በቆና ለኮብሰ ጃራቃ ይላላ ሴረ ወረ ይዶታ ከሰት ጋኒ ሳኒ ቁሌሰኒ ዳቡ ነሞን ቢሻን ፍለን ዋይ ጋኒ አንጨነቀበን ቁልቁሉ ዳዋንቴፍ ሴረ ከሰት ቆዳሚ ጨኒ ዳቡ ከናፍ ቢሻን ጋባት ነቀን ንጹህ አኮ ነጠጡ ወይን ጠጀ ተለወጠ ቁልቁሉ ማን ጅሩ ታናን ወልዳን ጅራው ማዱፍ ታው ማን ይታው ማገልት ቁልቁሉ ማን ጅራ ታናን ኡቱን ለለብኑ ይፈይተታት ijoollee isaatis hamma dhaloota afuriittiin argee jira. Erga jiraate ijoollee isaati hamma dhaloota afuriitti iska aratti ulidda ayyeewu. Gatiin Iyyoob waggaa 140 jiraate ijoollee isaa dhaloota afuriitti argee